Sadarkaa addunyaatti dorgomaa ta'uun ni danda'ama jedha dargaggoo Abdii Ahmed. Dargaggoo Abdiin muummee barnoota faarmaasiin biyya Indiyaa Yuunivarsiitii RK jedhamurraa qabxii olaanaa galmeessuun eebbifame. Iftuu Mulaatu. My journey began in Ethiopia, a land of rich culture, heritage and history. Haala baruuf barsiisuu mijataa hin taane keessatti barattoonni mul'ata fagoo qaban rakkoo isaan mudatuuf utuu hin jilbeenfatin jabaatanii barachuun sadarkaa idil addunyaatti dorgomoo ta'uun maqaa biyya isaanii waamsisaa jiran uumamaa jiru. Abdii Ahmad godina Baalee, aanaa Gaasaraa, ganda Itayyootti dhalate. Mana barumsaa sadarkaa lammaffaa magaalaa Roobeetti xumure. Booda carraa barnootaa biyya alaa argachuun gara biyya Indiyaatti male. Abdiin jalqabarraa kaasee barataa qaxalee waan tureef barattoota biyyoota guddatanii waliin kutaa tokko keessatti yeroo waliin baratu hin rakkanne. Caalmaatti jabaatee hojjechuun qabxii gaarii galmeessuu fi maqaa biyya isaa waamsisuuf kutannoon dubbisuu eegale. Turtii barnoota isaatii keessattis dandeettii isaa gabbifachaa dhufe. Barnoota faarmaasii eegaleen qabxii gaarii galmeessuun eebbifame. Mul'ata isaa dhugoomsee maqaa biyya isaa waamsise. My journey began in Ethiopia, a land of rich culture, heritage and history. Imalli koo Itoophiyaa biyya aadaa fi seenaa qabeettii taaterraa eegale. Indiyaa fi Itoophiyaan biyyoota aadaa walitti dhufeenya qabu qabanidha. Biyya ofii baanii biyya biroo deemuun rakkoolee hedduu qabaatus carroomuudha. Simannaa uummanni biyya kanaa naaf godhan ammoo rakkoolee hedduu na yaaddessan sana naaf salphiseera. Turtii Yuunivarsiitii RK keessatti taasiseenis damee faarmaasiin barnoota argachuun cinaatti muuxannoo qo'annoo fi qorannoowwan garaagaraa gara fuulduraatti na cimsan hedduu argadheen jira. Kaayyoo qabaannaan galmaan ga'uuf jabaatanii aarsaa barbaachisu kaffaluun murteessaadha. Abdiin turtii isaa biyya Indiyaa Yuunivarsiitii RK keessatti badhaasaa fi waraqaa ragaa hedduu argateera. Waan kennarraa adda ta'e hin qabu. Namni base gaarii biyyatti qabu achittis dhaqee barataa cimaa ta'ee, barataa international kam wajjin dorgomee injifachuu akka danda'u hubadhee, namni kunis narraa ilaalee sadarkaa biyyaa osoo hin ta'in sadarkaa internationalittis dorgomaa ta'ee, eenyu nu dorgomee sadarkaa gaariidhaan hin eebbifamaa yaada jedhu akka argatu jechuudha. International conference garaagaraatu ture, international competitionitti ture. Achirratti sartifikeeta more than gara 20 oliiti kan argadhe jechaadha. Yoo xiqqaate kan Indiyaatti argadhe qofti jecha 20 olii. Barattoonni barnoota isaaniin akka milkaa'aniif deeggarsi maatii olaanaadha. Maatiin Abdii Ahmadis deeggarsa barbaachisu taasisaafii turaniiru. Milkaa'inni barataa kanaas barattoota kanneen biroof fakkeenya ta'aa jira. Maatii keessatti waliigaltee guddatu jira. Haati isaa tasgabbooftuudha. Gorfamuu lolan qabanii, innis lolan qabu, nullee lolluuni, jabeessinee gorsaatuma akkasitti guddisne. Egaa inni jabaatee waa dhageeffachuu, waan badaaf gaarii addaan filachuu erga jalqabe immoo, sirriitti muuxannoo namni barate bu'aa maalii akka qabu, namni hin baranne immoo miidhaa akkamii akka qabuu fi muuxannoo ofumaa jiddu galeessa godhadhee kaasaafii ture jechaadha. Barumsa isaa irratti barataa cimaadha. Sadarkaa jalqabaa irraa kaasee carraalee hedduu osoo erga guddatee jalqaba irraa argate kanaa olitti baay'ee cimaa ta'uu danda'a. Abdiin jecha isaa ibsuu hin qabuyyuu, ani bakka osoo dhiisee natti tola. Jecha kana jedhee abdiidhaa ibsuu hin qabu. Gammachuu guddaan dhagahamee, abdiin fakkeenya maatii kiyyaa bira taree fakkeenya biyyaaf ta'aa jiru. Sagantaan akkam akka dubbisuu qaban baay'ee irraa baradhe. Akkasuma namni baay'een iccitiin milkaa'ina keetii maali yoo jedhaniin, namni baay'ee iddoo guddaa ga'e jechuudha ibsuu danda'a. Garuu iccitii milkaa'ina isaa keessaan sirriitti kan beekuu danda'u maatii isaati, akkasuma obboleewwan isaati. Anis baay'ee irraa fayyadame kanarraa. Abdiin ogummaa horate kanaan biyya isaa tajaajiluuf qophaa'aa jira. Muuxannoo qabus qooduuf qophii ta'uusaa hima. Hanqinni meeshaalee barnootaa fi sadarkaan manneen barnootaa utuu hin daangessin barattoonni bakka jiranitti jabaatanii hojjechuun ofii isaaniitiif biyya isaanii jijjiiruu qabu jechuun Abdii Ahmad dhaameera. Barattoota yuunivarsiitii barataa jiraniif wanta hin dhaamu, yeroo boqonnaa isaanii training garaagaraa kennuudhaan yookaan immoo barattoota barsiisuudhaan haala kana yoo dabarsan isaaniifis gaarii ta'a. Ammoo barattoota namallee hawaasallee fayyadanii jechaadha. Kanaafiyyuu yeroo boqonnaa isaanii hawaasas fayyadaa, ofiillee fayyadaa haala sanii dabarsuu akka qaban yaada.